Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota keenya? Nagaa jira, galata Rabbii. Har'a immoo deebi'ee dhufee jira. Har'a baay'ee isinirraa turee jira. Turuu kiyyaaf dhiifama naa godha. Hayya, har'a piraankii ajaa'ibaa asirratti hojjetu jenna. Piraankiin kiyya maal akka ta'e wajjin waan ilaalla. Haga xumura viidiyoo kiyyaatitti hojjetu. Like gochuudhaan nu jajjabeessa. Hayyee, daawwattoota keenyaa, maashaan dhufa jirti. Amma immoo eelillee asumaan hojjetaa, waxillee hojjetoota. Odoo timaatimii muraa jiru harka mure jedheeni, harka mure jedhee piraankii irratti hojjetoota ilaala. Diimtuu harka irratti godhadhee na hojii tura. Hayyee, daawwattoota keenya, kina laala kana kaakaa godhee Aishaa amma yaama, na hojii tura. Buddeen harka jira. Aisha! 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 Harka fuure. Harka. Harka kiyya. Harka. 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 A'uuzu billaahi min shaytaan rajiim. Maayini kun? Harka. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Silaa inni timaatimii jira siin jedhe, harka ofirraa jirta, Fooziyaa. Waxii godhin jenne amma isin. Hawwatii godhi waan siin jedhe. Asitti waxii hojjetaa, Laa harka godhin ilaaha jenne. illallah, abbaan waxii waan laa ta'e inni abdii eera galchee hartaan si beeka. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Gadi bahi, Fooziyaa, gara mana haakimii isaa geessu, gadi itti bilbila. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Albeetana si mure? Albee mana odoo akkanatti ciraa jiru. Yaa Rabbii kiyya. Maal mus jarjarse bara, Fooziyaa, eenyu waxii naa godhi siin jedhe? Yaa Rabbii kiyya, maal eenyutu hojjetee siin geessitu booda nuyyuun godha waxii? Yaa Rabbii. Gali, ofirraa dhiqi, achi deemi. Akka rayyaan na rakkisee siin makaraa hojjetu. Yaa rifeensi jalaa korute. Bakka wanni godhi. Ofirraa dhiqi, daa'imni akka na rakkisaa jiru argitu akkam goote. Badaatu, ofirraa dhiqi kana. Ofirraa dhiqi, kun hojjetu bishaan. Laa ilaaha illallah, abboo waan marakka hojjennu qaara daa'imni makaraa na agarsiisaa laatteetu. Matillee harka ofirraa fuuteen akkamitti si geessu bishii haakimii sanuu. Baay'ee ni mura meentala. Bakka daa'imni naa wanni jechaa jiru eenyu naa qabatu bakka. Jalaadha. Mees kan maali si hidhu? Na dhukkubaa jira. Na dhukkubaara. Akkamiin godhaare ani jabbiin kana, yaa Rabbi. Mee waan si hidhu lolee soqee sinin dhufa ishee. Mana gara waan si hidhu jedhu dhufa qofa. Biddeen harka tokko jaan biddeen irraa nama fuudhama. Laa ilaaha illallah gadi dhufu qulqulluudha jechuun as qabis nama siidha. Mee akkana qabi. Sila dhiiga malee mee si murame ofii. Kanaaf na muramne. Sila eessas keessa kiyyaa akkatti dhiigi. Laa ilaaha illallah. Mee qabee qabisiidha. As qabi. Qobi shananuu si murame. Shananuu si murame. As kenna sirra kaa'e sila eessan dheessiti. As qabi as qabi as qabi fayyaan qabu. Akka maal waan aan jetta naan jette furata jira bakka akkam isaa godhu. Bakka raayyaa bakka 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 raayyittuu bakka hidhii isheen illee midhaan jim jedheera qoratee keenya. Ati waan itti taate naan galle anaa. Bakka dhiisi kun laa ta'u jedhe kana gadi ergisee dhufe haakimi isaa geessuti dhiisi midhaan haa ta'u bakka wanni godhu. Dhiisi kana meeshaa hundaa sii kaase. Prank. Maaltu prank? Ana harki na muramne. Maa inni dhaqa galee yeroo fudhiin dhiigeessaa fuute. Dhiigeessaa fuute. Diimta. A'uuzu billaan daa'ima jakkatti makara argaatu prank hojjetta hoosiya. Kun adduma akaarraa kun adduma. Ani an daa'ima makara argaatu. Haa. Eenyu? Ay hoosiya kana prank hojjettu dhabde amma. Guyyaan prank hojjettu dhabde. Ayyee. Ay hoosiya amma kana prank kana gadi dhiifama dhugaa rabbi har'a. Harrayyaan hojii akkatti makara argeeti prank hojjetta hoosiya. Akka prankii kanallee xiqqoo irraa turreerra. Ahaa irraa turree irraa sanii irraa jechuu qabdaan dirqama. Ani rayyaan iddoo akkatti makaraan agarsiisu irraa turree irra naan jetta. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota keenya. Nuti nagaa jirra alhamdulillahi rabbil aalamiin bannee jirra ni beeyna. Dhiifama nu godha daawwattoota keenya rayyaan irra akkatti waan ta'eef hojii xiqqoo azaan godhaa jira mana yaalallee geessee deebi'ee homaa sanillee jedhee irra naan galle akkasumattuu immoo fooziyaa biddeen tolchaa osoo jirtu prankiin irratti hojjettee jirti daawwattoota keenya baay'ee mul'atu illee isiin kushiinatti hojjette prankii baay'ee mul'atu ammallee illee gadi baafnaan haa ta'u garuu akkanumatti haa ta'uu fi gadi dhiisaa fi hojii ammayii kana viidiyoo hojjechuu dhiisetti isiniin har'a itti deebite jirti prankii isiitti. Hayyee daawwattoota keenya share like subscribe gochuun fooziyaa jajjabeessa yoo yaada qabaatte immoo jimata isin deebisa rayyaanii kee immoo rabbi si haa fayyisu naan jedha daawwattoota keenya waan ta'e hin beeku na jalaa dhukkubaara. Maayii kan na jalaa dhukkuba rayyaanii yeeni du'aa naa godhaa nama irraa qeebalu rabbitu beeka waan ta'eef rabbi si haa fayyisu jedha irraa si haa fuudhu naan jedha daawwattoota keenya. Hayyee ani yaada hin qabu prankii naan viidiyoo yoo jechuu dhiiseera maayii kan fooziyaan immoo maaliif nutti hafaa maaliif dhiifnaa jettee kun kushiinaa keessatti ni hojjette garuu baay'ee mul'atullee haa ta'u akkasumatti laalaa share like subscribe gochuun nu jajjabeessa isiniin jedha daawwattoota keenya. Hayyee kana fakkaataa viidiyoo biraatti walitti deebinutti fooziyaan gurraattiin kun as jirti. Prankii hojjette siidha maal akka isiniin jettu ilaala dubbadhu. Dubbadhu yaada yoo qabaatte. Hayyee daawwattoota keenya yaadni har'a kan qopheesse kanuma viidiyoon kan diraamaa qabannee fuulduraatti diraamaa hojjechuudhaaf yaadan qabna. Haga xumura viidiyoo keenya hojii tura. Hojii turuu keessaniif galatooma jedhu. Hojii turuu keessaniif baay'ee galatama. Kan dubbatu share like subscribe godhaniin kasii miti kan jedhetu kana guddisuuf taaggalaa. Oshee hayyee daawwattoota keenya like gochuudhaan nu jajjabeessa. Ayyee daawwattoota keenya fooziyaan malaan dhufnaan saalfattee yoo duraatti iyyuu isimatu iyyuu hojjetaa jira prankii. Share like subscribe godha isiniin jetteerti isinillee qaalii fooziyaa kana hin diddan jedhe yaada kun kushiinaa kutatanii kana keessatti fooziyaan biddeen tolchaa jirti. Kana keessattuu prankii isin hojjette. Hayyee hundaafuu isin warri Itoophiyaan biyya keenya nama beekamu yeroo jiru biyya keenya nama beeytanii homaa akka isin hin jenne abdii qaba hundaafuyyuu. Nagaan nu ta'a fayyaa nu ta'a viidiyoo biraatti walitti deemnutti fayyaa nu ta'a isin jedha daawwattoota keenya amma kallattumaan ani gara manaatti gala isin immootiyyuu rayyaanii kiyya du'aa gara isin jedheera daawwattoota keenya fayyaa nagaa nu ta'a fayyaa nu ta'a bye bye rayyaan kun yeroo jalqabaatiif nu jalaa dhukkubnaan duwidara ba'ee baachaan jira hundumaafuu isin. Nu jajjabeessaa daawwattoota keenya. Daa'imni magaalaa dhukkubuu mana nama dhukkubuu wayyaa daa'imni magaalaa dhukkubuun baay'ee ulfaataadha. Baay'ee yaachisee jira rayyaanii jedhu. Hundaafuu rabbuma jira ka rabbiin caalu hin jiru. Rabbiin irraa fuudhu rayyaanii jelle isin immoo du'aayii keessanii nu bira dhaabadha isiniin jedha daawwattoota keenya. Hayyee nagaan mana turuu keessaniif galatoomaa. Baay baay nagaa naa ta'a.